بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. هردفتوتا خينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكجرتن هندتي نجيني ربي سنهاد أكبو رمضان خيس رمضان خيري خبرخا خنسري خإيمانا خطوبادا خطوكمادا أكا ربي سبحانه وتعالى إسني تاسسو ربي خين خدنا اتويوانا بقى ربي رمضان ولكادا إسنجي ورنجي أن تمر إسنها تاسسو جيتشو ربي را خدنا ويا رانتنا خنا إيساي أرى nutti asbahan jechuun keessan illee ni mala. Guyyaa irraan tana akkuma torbee dabre keessa labsiin islaamummaadha, labsiin obbolummaadha, labsiin lammiif, labsiin kun sheekota keenya Sheekh Hajji Ibraahimii fi ulamaa'ota muftoota Oromiyaan qabdu Itoophiyaan qabdu wajjiin labsiin deeggarsa mana marii dhimmoota islaama Oromiyaadhaa labsiin taasifamee ture jechuudha. Labsiin sunis waan beekamaa namni hundi ijaan argee irratti mul'ate. Jaarmaya pirojektii adda addaa jaarmaya adda addaa masgiida fi kollejjii fi waajiraa fi waan silaa islaamni itti haajamu islaama Oromiyaa qofa osoo hin ta'in waan islaamni Itoophiyaa itti haajamu mashruu'a kana of keessaa qabu labsanii turan. Labsiin suni labsii akka ummanni keenya bakka jiru hundatti waan kanarraa qooda fudhatee miila lafatti wajji gadhaamnu waan kana namni ree nama ofitti iyyata nama ofitti labsata waan guddaa kana ummanni abbummaan itti aanee dhagaa bu'ura isaa kaayee ilaa xumura isaatiif akka uf qopheessuuf labsii labsamtee ture jechuudha. Guyyaa lakkaawaa daqiiqaa lakkaawaa sa'aa lakkaawaa sakandii lakkaawaa guyyaa san guyyaa qabame Ramadana 18 guyyaa Jum'aa kan qabame san guyyaa san jala geenyee boru guyyaa san jechuudha. Saniif arra yaadachiisa tokko tokkoof ulamaa'ota hedduu wajji kan sheekota keenya Sheekh Hajjiin hoogganaman doktorrataa fi ulamaa'ota hedduu wajjiin dhaamsa gaggabaabaa bakka kanarraa isinii dabarsuudhaaf istuudiyoo TV Nuurul Hudaatti argamne jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan islaamaa wanni labsame waan guddaa akka ta'eef hubachaadhaa mee dhaamsa waa'ee kana laalchisee dhaamsa fi qaceelfama sheekota keenya Sheekh Hajji Ibraahim durataa dhimma muslimtoota Oromiyaadhaa qaceelfamaa fi dhaamsa bakka kana jirullee akka nuu dhaaman gama isaanii isin dabarsa kabajaa fi ulfinaan sheekota isiniif afeera qaamaa fi qalbiidhaan gurra dura qalbiidhaan akka dhaamsa isaanii hordoftan isin afeera umrii dheerinaa fi kabajaa fi ulfina wajjiin maayikiin ka sheekota keenyaati inshaallah. Alhamdulillah الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كبجمتوتا بوليان كينيا كم بيا كيسا كم بيا على kan nu agartan kan nu dhageeffattan hundi keessanuu bakka jirtan hundatti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu isinin jechuun barbaada.
إغاهي شيء أمين إبرو جالتما حقيقة ليس بمجاملة نمني هندي جالتو كأن اللين أكت إبسو هنقمني ربين كي يقفتنا الرابيكا سلا سغالي إساني دوبان أني سغالي تيا إرغوف لباي نتن تولو harka hedduun na caalan jedhee waan amanuuf nafsee tiyya keessatti laysa mujaamala rabbi yashhadu alayya sagalee isaaniitti irratti geeffachuudhaan barbaada haa ta'u malee gaa namuu bitamaa mirga akkasuma tawaaduu awalii godha waan ta'eef rabbiin jaalala teennaa teessanillee teennallee tajaannatan seennu rabbiin haa taasisu isii sobaati miti isii haqiiqaa rabbiin haa taasisu isinin jedha boleeyyan keenya ani wantini arguu fi wanti an dhagahu hamtuun baay'ee na biran geettu 199 hundi nama an arguu fi an dhagahu baay'ee akka waan abwaa dalageetitti narraa yoo gammaduun argaa baay'ee qaanfadhaan immoo humaa waan hin dalagin tokkoon namni akkasumatti nagala toonfata jedhee uflaalaatiin jira rabbiin kiyyammoo akkuma niyyaa khalqii kana rabbii nu haa taasisu kanaaf jecha har'aan tana akkuma sheekonni amma je'an kana wanti isinitti mul'achuu dandeenyeef keessaayyuu naa fi isaan wal bira mul'achuun naadira yoo jechuu baannes andar jechuun hin danda'ama naadiraa miti gara garaa sagaleen kennanuma deemti isaan silaahuu rasmiidha anilleen dabree sagalee fi qaaman foddaa tanaa waluma argina akkasitti naa fi isaa wal bira teennee dabarsuudhaaf bifa kanaan yeroo duraati yoo jenne nun sobsiisu kanaaf wanti hawaasa kenna isinitti mul'achuu warra nu dandeessise egaa mana keenya ijaarachuu osoo hin taane mana akhiraa ijaarachuudha mana duniyaa ijaarachuudha miti mana duniyaa boru keessaa deemnaa waan feenillee yoo ka ijaarru taate qasrii kamillee yoo ijaarre keessumaa deemna waan taateef wanni manni itti deemnu mana akhiraati manni itti deemnu mootiyyuu mana boruu ka keessaa gar itti godaanan hin jirre ka duuti itti duyda duuban hin jirre ka achi duyda duuban mootiyyuu dhukkubsachuun hin jirre mana jannataa rabbiin haa galchu kanaaf mana jannataa waliin ijaarannaa jenne oromiyaan tuni dhugaa dubbachuudhaaf oromiyaa guujaan oromiyaan namni hunduu hin beeka rabbi fadlii ufiitiin ni'maa ufii itti gadi dhiisee itti bal'isee hormaatallee itti bal'ise rasuulli sallallahu alaihi wasallam تزوجوا الولود الودود والنجانيف تناكحوا فإني مكاثر بكم جاني بر نبي محمد صلى الله عليه وسلم نتي أرأى باي إنك إن وفين دادو أصوفنتين اتشكروا الأفوي واند دبنوب وفين دادو في متي لكن رسول صلى الله عليه وسلم إني مفاخر بكم جان بر أني بر بروغياك يا مادا isniin dhaadadheeti ummata biraatirra baay'ina hormaata keessaniitiin caaluu kanaan rabbi biratti ummata biraatitti uf dhaadaa jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam kanaaf jecha nuti hormaata bal'aa kana wanni nu ittiin uf dhaadnuuf yoo ka jiraatu taate duniyaa qofaaf osoo hin taatin akhiraatti illee faayidaatu jira jechuudha sunnaa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam rasuulli hormaata baay'essaa wanti jedhaniif akhirattis nama fayyadaa jechu duniyaa dhiisi duniyaatti illee nama fayyadaa jechu akka amma kaafirri waan nyaachisu waan obaasu waan uwwisu waan guddisu waan barsiisuun hin qabu jedhee hormaata bakka jiru hundatti gabaabsuudhaaf yaalu san rabbii fi rasuulli nun eeyyamne jechu kanaaf oromiyaa hormaata rabbi isii bal'ise oromiyaa hormaata qofaa miti waan si dinqisiisu parsantiin 52 parsantii 51 fi qabxii 6
jedha warri waggaa 17 dura statistiksii waggaa 17 dura warri baase akkas jedha. Achi asoo achuma taa'a isuma himuunuu hin ulfaata. Mee'ati yooma ka isa himnuu taateyyuu parsantii 52 muslima Itoophiyaa keessa qubatu keessaa baay'inni hammana qabu gaha jechuudha. Killiloota jiru 12 yookaan killiloota jiru 10 fi magaalaa gurguddoo 2 itti ay daballee muslimtoonni san keessa jiran killiloota 11 keessa jiran parsantii yookaan harka 48 yoo tahan kan Oromiyaa qofa keessa jiran 52 jechuudha. Itoophiyaa jechuun Oromiyaa jechuun homa naman qaanfachiisu. Kana hoogganna hogguu jenne maqaa qofa baay'atuun gatiin qabu. Hojiin baay'atu, misooman baay'atu, diiniin baay'atu, dalagaan baay'achuu, kabajaan baay'achuudha wanni barbaachisu. Yookaan baay'ina tiisaa yoo taane gatiin keessan jiru. Waan nama gaddisiisurraa majlisni Oromiyaadhaa kun majlisa muslima maqaa yaamsisu. Gaaddisa muslima bal'aa kanaa tahee osoo jiru manni inni keessa gala'aa ture waggaa 27 ol keessa jiru mana quuxii hindaaqqoo baadi'aa gaara galtu quuxii san keessatti waggaa 27 wanti birallee wanni dalagullee hin turre majlisni duraanii waa hajjii fi umraa waan jedhamu geegessuu qofatti ture. Hajjii fi umraa geegessuu wayita ture keessatti wanni inni raawwataa keessatti geegessaa ture mana akka hindaaqqoon keessa galtuu keessatti ture jechuudha. Nutillee eega waggaa lamaan kana itti dhufnee achuma jirra. Itti oseenullee qaanfachallee oolii waan goonuu hin qabnu dhabarra jireenyi achi keessa turre fudhanneeti miti. Haa ta'u akkuma seenne rabbi nuu laaffise quuxii ol'aantuu san irraa gara gadiititti buunee hamma tokko kutaa yookaan biiroo pirezidaantii kan jedhamu fi itti aanaa barreessaa waan jedhamu waa xiqqoo daballee jirra malee bakka jirru miti. Kanaaf ulamaanii Oromiyaa bal'aan, du'aanni Oromiyaa bal'aan, imaamman Oromiyaa bal'aan, hayyoonni Oromiyaa bal'oon, dargaggeessi dubartiin Oromiyaa bal'oon kan itti keessummooftu mana isa fakkaatu ta'utu isarra jiraata jennee akkuma seenen karoora kaawwanne diizaayinii baafanne lafa mootummaa gaafanne jiddugaleessa majlisa Oromiyaa nuu kennaa jennee gaafanne. Finfinnee handhuura Oromiyaa jedhamtu tana dhuga oomsuudhaaf handhuura Oromiyaa hoggaa jedhamtu Oromiyaan akkumaan baay'ina muslimaa isinii hime kana yookaan isinillee na caalaa beeytu jedhee hubadha wanta ta'eef keessattuu gariin keessan daataa harkaa qabdan jedhee waan hubadhuuf baay'inni Oromiyaa keessa jiru fadlii rabbiitiin akkasuma muslimni dachaadha beeytu. Kanaaf Oromiyaadha jechuun muslima kana hunda makatee waan ta'eef handhuura Oromiyaa kanarratti mana yookaan jiddugaleessa Oromiyaa madaalu ulamaa gurguddaa Oromiyaa madaalu du'aata gurguddaa Oromiyaa madaalu imaamman gurguddaa Oromiyaa kan madaalu hayyoota Oromiyaa kan madaalu jiddugaleessa akkana ijaaruun dirqama kennaa jennee diizaayinaa karaa adda addaatiin isin argitan san qopheeffannee har'a kunoo ummata keenyatti gadi bahuu dandeenyee jirra jechuudha. Yeroo kana maaseetu nu gaafa majlisa kana bara dheengaddaa amma waggaa 2 guutuudhaaf yookaan ji'a 1 ji'a 2tu nu hafa itti seenne gaafa fuunu mana qullaa ufitti fuune jechuudha. Wayita wal harkaa fuunu warra duraa sanirra mana qullaa fuune. Qarshii 96 qofa wanni kaaznaa isaanii keessatti argine. Kana keessa wanti kiraa manaa dabalatee hojjetaa kafalatee dabalatee baasiin adda addaa kan jedhan kaffalamu 500,000 kalaaya.
egaa galiin biraa hin jiru wanta taheef mana duwwaa kan ofitti fuune itti gaafatama guddaa baadhanne ardii maaltu nu liqimsa jenne laakiin tawakkula rabbiitiin itti seenne gara kaanin kiisha kennaa baasa'a badala biitti hiriyyaan kenna mindaa gaarii fudhata'a tajaajila gabaabaa kenna nummootuyyuu kiisha kennaa itti baasa'a hujii amma isin hundi bakka jirtanitti itti gammaddanii fi itti boontan kana kiisha kennaa itti baasa'a bobayaa mataa kennaa yookaan waquudha yookaan nadaajii mataa kennaa guuttachaa hanga har'a gahutti rabbii kennarraa mindaa boru kaffalannaa hisaabni niiran takkallee rabbi biratti lafan buutu jenne kan silaa ilmaan kenna fi mana kennan ijaaramnu gara kanatti hin gorree fadlii rabbiitiin hujii amma isinii argatan kana dalaynee jirra jaarmaha kililiin tokkooyyuu akka Itoophiyaatitti hin ijaarin Oromiyaan sammurraa kaaftee hamma miilaatitti haga masjidaatti ijaartee jirti jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin kun egaa qabatamaan waan lafarra jiruudha karaa biraatiin akkuma isin agartanii dhageeffattan ulamaa dhugaa muftoota dhugaa ulamaa biyyattiin qabdu sheekin sheekota ka isin hundi keessan beeytan ka sheeka kenna guddaa kabajamaa Sheikh Adam Tuulaa Sheikh Adam Ahmad Hammarro wotin hoogganamu Sheikh Adam Tuulaa jechuun namni isaan hin beeyne ani waan jiruun se'u muslima tahe Itoophiyaa keessatti hiriyyaan qaban umrii fi ilmi ittillee jechuudha alhamdulillah rabbil aalamiin dhiira akka Sheikh Ahmad Watar dhiira hadiithaa dhiira fiqhii dhiira naxwii qeerransan akkanaa kana dhiira akka Dr. Kamal Haji Galatu'u rijaala hadiithaa rijaala fiqhii rijaala naxwii rijaala tafsiiraa fi usuulaa dhiira akkanaa kana hooggansa goonee dhugamaan koree fatwaa goonee fille jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin namoota ulamaa'ii duniyaa kanarra hin jira jedhamu Oromiyaa miti Itoophiyaa waa walquba qabnuuf jara kana dura nama jiru hin qabnu nuti yoon beeyne yaa beeku namni kenna rabbi umriin waa kaa ulamaa'ii kana rabbii kenna nuu kadhaaf bakka jirtanitti insha Allahu ta'ala isaanii fi fakkaatoo isaaniitillee garanaan yoo as deebinu du'aata wayta ijaarru du'aata fi imaamman yoo ijaarru nama nabira jiraatu yoo baatan silaa gaarii ture odoo nabira hin jiraatinii gaariidha nama addunyaa da'waa godhaa jiru nama addunyaa khaaxabaa jiru sheeka kenna Sheikh Amiin Ibrootiin kan hoogganamu imaamman masjida Oromiyaa masjidni Oromiyaa tilmaamatti amma 40,000 lakkaama 40,000 kun uguruun jiru Itoophiyaan kanan qabdu 40,000 miti 40,000 miti godinaalee yookaan naannolee biraa keessatti 20,000 gahuun walumaa galatti hin hammaata kanaaf Oromiyaa hagana bal'attu ka imaammanii fi masjidni isii hagana bal'atu kana fi du'aata gurguddoo Oromiyaan qabdu keessatti hoogganaan sheeka kenna Sheikh Amiin Ibroo godhee ulamaa'itu file anaa miti ulamaa'itu file dhugaan hin dalayne yoo ka jennu taate namoota dhugaa ka akkana qabatama hujii irra jiru ka hujii baasharu ka hujii dalagu maqaa osoo hin tahin maqaan hin barbaachisu yoo hujiin waliin qabanne taate nama nyaataa dhugiin isaa da'waa taate isuma imaama du'aataa goone alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbii kenna irratti ajrii eegganna hoyta kana goonu sobaaf hin deemnu yoo akkana goonu taate kanaaf akkasuma hayyoonni nu ijaarrellee hayyoota akkasii ka ilmii fi thaqaafaadhaan guutamte hayyoota akkasiitillee ijaari majlisni Oromiyaa hayyoota adda ijaari du'aata adda ijaari imaamman adda ijaari muftoota adda ijaari hayyaa ulamaa adda addaan ijaari akkasumatti dabree dargaggoota adda ijaari dargaggoota hoyta ijaarillee us jedhee forjidii odoo hin tahin dargaggoota barnoota qabanii fi thaqaafaa qabaniin ijaari jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin kanaaf jecha
wanni harga hanga ammaa xiqqoon hanqate yoo jiraate dubartii akka barbaadutti in ijaarre isillee inshaa Allahu ta'ala ijaaruudhaaf karaa gubbaa jira yeroo gabaabaa keessatti godinaalee adda addaa keessatti ijaaramanii jiru. Egaa mataa kanatti ol fidee walitti hidhuu qofa wanni nu hafe waan ta'eef kuni garanatti deemaa jira. Gaafana Oromiyaa maalitti haajamti? Jiddugaleessa wanni jennuuf biiroo jiddugaleessa gahaa qabu adduma addaan damee gurguddaadha. Dameen kun yeroo ammaa itti gaafatamaan koree da'awaatii fi imaammanii Sheikh Amin Ibro jechuudha. Hin beeku ani gara kadhatanii gola wayii Finfinneen fooqii amma nuti keessa jirru kana keessatti gola 4-5 takka ijaaranii jiru amman tana. Ta isaan hin fakkaanne. Maaliif ree? Egaa waan qaban qaqqaban waan ta'eefi da'awaa fakkaatti miti. Sheikh Amin Ibro ka alama kana yaamaa jiru fakkaatti ifi miti. Wallahi waan nama qaanfachiisu. Guyyarraa seeneetiin ilaalanii biiroo isaan amma tottolfatan kan mallaqa gara kadhatanii hin beeku kadhataniiti waa tottolfataa jiran jechuudha. Isa kanarraa ba'uuf wanni barbaannuuf hawaasa Oromiyaa yoo jennu oduun barbaannu hujiidhaan barbaanna waan ta'eef hawaasni Oromiyaa nu boonsa waan ta'eef rabbii keenyatti irkannee ba'da rabbiitii hawaasni Oromiyaa kuni ani hajji Ibrahim yoo ka barbaadan taate an umrilleen deemee jira. Amma booda ganaa itti qanani'ee taayitaatti qanani'ee umritti rizqi aangotti qanani'ee gowwaadha namni waan akkasitti yaaddoo kataatu taate gara rabbii keetii tawbadhu. Wallahi billahi ammaan tana nama narraa fuudhu odoo kan argadhu taate nama hojjetu jechuu nama hojjetu kan taatu taate gammachuu koon danda'u taayitaa dheereffachuudhaaf bultii baafa laa hawaasa muslimaa kana eega rabbi carraa kana gara keenna deebise hanga tokko jijjiirree ilmi nu duuda duuban dhalatuu fi kadhalatee lafa jirullee jijjiirama tokko Oromiyaa tana keessatti argee muslima Itoophiyaa kana keessatti jijjiirama tokko argee akka deemu barbaadna malee jidduu kanatti mana kennaa miti mana duniyaa nu ijaaraa isin jechaan jirru. Kanaaf har'aan tana egaa kadhatallee na maraami kadhattullee wayita maraamiti akka namtichi jedheedhan san waggaa taree mul'ii keenna hidharrinnee waggaa lamaan taree jarana faayinaansiin qabnu faayinaansiin lafee duydati isii malee lafaan ka'anii waan ittiin sochoonu nuu kennaa jennee isin hin kadhanne nuti. Mindaan qabnu mindaan mu godha aballiin qabnu aballiin nu godha makiinaan qabnu makiinaa nu bita laa wallahi billahi makiinaa har'aan tana ani yaabbadhee deemuun bakka hundatti namni afaan qabata yoo an biraan dabru makiinaa barri biraade maal hujii barbaanna malee nuti boonulleen barbaannu nama bira tarulleen barbaannu nu haajajanilleen barbaannu hujiin islaamaa haa mul'attuu barbaannu akka feene taane kushee murannee gadi kufne diinii dalaguu barbaanna malee uflaalulleen hin barbaannu abbaan fedhe waan fedhellee haa jedhuuti haa ta'u immoo sila maqaa Oromiyaatiif homa fakkaatuun yoo deeman gaari homa fakkaatu yoo uffatan gaari portokolii namaatillee eegu kuni yeroo duraa akkanuma ta'aa dhufaniiti booda cima waan ta'eef kanaaf jiddugaleessa majlisa Oromiyaa ka ijaaruudhaaf deemnu kana keessatti hundi keessan namni jiidha onnee ta imaanallee ka oromummallee ka sabboonummallee qabdan nu waliin akka dhaabbattan xiqqoof guddoo qabdanii yeroo duraatiif nu waliin akka dhaabbattan jechuun barbaada. Hedduun dheeradhe na fakkaata gaahii sheeyni keenna jalqabaniiti natti as dabarsanii mee taraa isaaniitillee anatu gaafata waa dhiisaa miti isaanis waan jaan eegatiyyuma qofa maan ajajanii na dhiisaniimi. Bismillah alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arra dirqii wal bira nu kaa'ee dirqiitu sheekota keenya biratti anallee haasoysiisee leeccalloo jedhaniini leeccalloo jiruu walitti qaban tana jiruu maatiin walitti qabdu wajji qabdu abbaan manallee numa dubbata haati manallee numa dubbatti mucaan guddallee hangafaani dubbata intalti hangafaas ni dubbatti waan wanni kun jiruu ta'eef jechuudha waan isa laalchisuuf jecha
dhugatti arraa lallabni arraa lallaba jabaadha duuba takkaa amma dura lallabni akkanallee hin lallabamne duuba lallabni arraa dur waan adda addaa namni akka kiyyaa kun fi kana fakkaatulleen waa isinin lallabaa turre darajaa aanatti darajaa gandatti sadarkaa magaalatti waa isinin lallabaa turre wahuma isinirraa fuudhaa turre beekamaadha duuba keessaa'u namni biyya alaa jiru duuba lallabni immoo darajaa guutuu Oromiyaatti lallabamee pirojektii tokkoon yeroo duraatiif yeroontu yeroo duraatiif jechuudha haadhaatu lallabe jechuu arra haadha guddootu lallabate ilmaan ufitti jechuudha haadhaatu ilmaan ufitti labsa iyya dabarfate jechuudha dubbiin arra lallaba dur aanaa fi godinaa fi magaalota nuti lallabaa turre sanii miti arra dubbii lallaba Oromiyaati jechuudha nama biyya tanarraa dhaloota qabu hidhannoo qabu lee dabalatee namoota biroo ka muslima ta'ellee nama dhimmi islaamaa isa laalchisu hundaaf lallaba jechuudha duuba lallabni kun lallaba deeggarsaa waan waraqarratti qophaa'e san majlisni Oromiyaa ka sheekota keenya sheekajjiin hoogganamu kun waan waraqarra kaa'e san akkamitti waliin qabnee lafatti gabbuufna kajuu duuba akki jaan ummanni keenya abdii dhiiraa dubartiin qayyattii jaantu abdii saniif jechuudha waan san ta'eef wanni kun abdii keenyaaf taasifame jechuudha abdii ummata keenyaa jechuudha wanni amma baajanni waan kanaaf qabame baajata guddaadha laakiin ummata keenyaaf yoggaa hirame immoo waa xiqqaadha duuba ummata keenyaaf yoggaa hirame waan xiqqaadha duuba kanaafuu ani labsin wannin an amma asirra dabaluu fedhu tokko warra biyyaa laalchisa tokko immoo dhaamsi kiyya qaboodaa warra biyya alaa jiru laalchisa namni biyya alaa jiru hedduu dhaamsa guddaa akkasillee fedhutu li'annahu ummata qophaawaa lammii fi gargaaraa ture beelawaa fi nyaachisaa ture masgida qoybaa ture khaanjaaraa ture madrasaa godhaa ture hunoo hamma dheengadda hawaasa keenya rakkoon karaa wallootiin itti dhufte hamma ga'utti hawaasni keenya ka biyya alaa jiru tattaaffii godhaa jira dhaamsi isiniif dhaamnu dhaamsa xiqqaadha duuba bakka jirtanii walin nuusiitanii dubbiin ta duriin gargari arra lallabni lallaba Oromiyaati dubbiin arra bakka jabduudhaan dhufte nama jajjabaa Oromiyaan qabdurraa labsi dhufe arra bakka jirtanii walin naasiitanii dhugaadha waa hedduu dabarsitanillee rakkoo heddullee gargaarsa heddullee halkanii guyyaa gargaarsa taasisaa jirtan haa ta'ullee har'aa gargaarsa duriin adda duuba kanaafuu bakka jirtan irraa tattaaffii godhee namuu walis siqee garee jaarratee ni beeytan akka itti waa gootan garee teessan jaarrattanii mataa walitti qabattanii akkuma hafuurri walitti isin urgaa'uun akkuma hujii walitti qotuu beeytanii jiboonni haraashiin ta walitti qotuu beeytuu jira akkuma walitti qotuu beeytaniin mataa walitti qabattanii gama walitti hasaastanii gurra wal jala keeysanii ar'a maal godhuu qabna waan jiru namu waan isteeta inni jiru fakkaatu ka Awurooppaa jirus waan isa fakkaatu ka Ameerikaa jirus waan isa fakkaatu ka Awustiraaliyaa jirus waan isa fakkaatu namu waan naannoo isaa fakkaatu ani ree naannoo san hunda waan hin beekuuf naannoon amma lakkaa'utan haga tokkorraa waan hin keessa bahee jiruuf waan isin fakkaatu waan hin dur isinirraa beeku san ana qofalleemi namoonni hedduun isinirraa beeku waan san ar'aa guyyaan isiidhaa ar'a duuba fardi kana dirreen tana akki jaandu nama tokko akkinaan jee akka nama xiqqoo waa kakkadhata magaalaa ciroo tana jira gizee hunda amma nagarreen duus hin beeyne oduman akka kararra deddeemuu ijaan na bareedu maal jee namni kuni sheekha mee arra waanatti kenni sadaqaa dhiiraa keeysi galataa naan jeedu umritti waan san namti kisan irraafadhu waan san duuba sadaqaa dhiiraa keeysi galataa jeedu nuti haqiiqaa yoo ta'e wanni arraa sadaqaami waajib islaami dirqama tokko dirqama islaamaa dirqama muslima irra jiru keeysaa'u dirqama muslima Oromiyaa irra jiru malee sadaqaami wanni arraa sadaqaa qofaami sadaqarra guddaadha wanni arraa duuba kanaafuu hawaasni keenya warreen biyya alaa jirtan
walittina hasasa walinna sika tadur dabarsite rabbi irratti lakkawatin dubbin arra harawa rabbi waan eega dhalatte raasii kenne sitti lakkawanne atis ammoo hamma gootisa rabbi irratti lakkawatini tadursanna irraan fadhu akka nama arra juuza harawa bane akasna taydu projecti wajji eegalle wajji finnatu akasinna beekitu projecti amma eegalame waraqarra jiru khana wajji lafatti buufna wajji finnas deeggarsi arra baname khun arra banama male arra hulansa miftahnisaa banama male guyyaa inni cufamu guyyaa projectin sun jaaramee dhufe cufama jechuudha khanallee jala muraana beekadu li'annahu numale abbaan qabu diin keenya abbaan nuyi diin keenya accountin sa accounti teenya diin keenya manni sa mana keenya dukkaanni sa dukkaana keenya qabeenyi sa qabeenya keenya diin keenya qophatti waan biroon qabu kanaafu hawaasni khiyya bakka jirtan hundarraa'u walinnaas sika gurra wal jala khaya hasasa abo dubbin akkana dhufte akkam jenna maal wayya walin jaa akkan dur isin beekusanitti waan isin fakkaatuun waliin arraga handura oromiyaa ta afaanuma goggoga falmaa ono sontaane tawarra qaban tabakka teessorraa qabnu tabakka jetti qaban nurraa qabnu tabakka teenya jennurraa qabnu dila fooqii san keessa takkumallee yorkanne bakka keessa waa qabnu guyyaan ashaaraa lafa keenyu guyyaa arraa sheekonni sheekh Hajjiin faan waan kana hulaanuu banan tana duuba akka isaan naa himanitti dachis arkatanii jiran har'a dhaabbatanii kunoo asillee je'amullee gaamma duran beeyne dachii arkatanii jiran dachii arkatanii jiran yeroo dheeraaf jalan laffa'aa turan fuula nama meeqaa dhaabbataa turan nama meeqa barbaadaa turan nama meeqa jala deemaa turan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa deebisaa waan sanii amma isaaniifis kennee jira jechuudha dachii sanirratti dachiin agabuu taa'uu waan hin taaneef waliin wal gargaarree wal qabannee waan dachiin sun feetu irra kaa'uun dirqama keenya ta'a isin hawaasa duraanuu hawaasa bilchaataadha dhaamsa xiqquma gurra isin baasanii arragaa dubbii jabduudha dubbii jabduu san ani duruu booyi na godha khadu'a haadhatiyyaa dhagaye maal gaafattanii jeja maraatan akkanumattuu booyi na godha khanin haatetii du'ee dhagaye mee arra namuna cal'isiisuun laalaa jejan duuba eega durii isini lallabna eega durii isini iyyina iyyansi arraa iyyansa duriin adda namuu bakka jirurra tattaaffii akka godhuu dhaamsa godhuu barbaada anilleen gama kiyyaanii eega sheekonni keenya labsii tana dabarsan booda haala jiru yoggaa laalle haala hawaasa keenya bakka adda jiru laalle dhugatti osoo wanni takkalleen hojjetamuu baatte tokkummaan ummanni keenya projektii kanarratti agarsiise dhaamsa sheekota wal jalaa fuudhanii itti haasawanii as qabanii chi qabanii namuu abbummaadhaan laalatee aantummaadhaan isaanii waan kanarratti haasawu yoggaan laale dhugatti kophaa yoggaan taa'e gammachuutu na dhagame an akka nama tokkotti jechuudha wanni kun milkaa'uuf ta'a waan ji'u rabbiin qalbii keessa na fide jechuudha hawaasni keenya kabiyya keessa jiru sagalee teenyatna yoo rabbi isin biraan gaye gurra isin ni baati jennee kajeellaa qabna hawaasni keenya kabiyya keessa jirtan xiyyeeffannaa teeysan akka gaaritti labsii labsame kanarra deebisaadu hawaasni yaamina jalaa hedduu owwaatutti dadhabaadha hawaasa biyya keessa jirutu bakka jirtan irraa horiin guyyaan ar'atu horiin ar'aaf hin tahin guyyaan inni faayidaa qabu tokkolleen hin jiru horiin ar'a oromiyaaf hin tahin horiin ar'a islaama oromiyaatiif hin tahin guyyaan inni ta'ulleen hin jiru tana katabe anaasi himaadu namni rabbii waatti kenne irraa kaasee xiqqaan qarshii takka qabu hanga ga'utti dubartii ala teessee dinnichaa fi buna gurgurtu hanga ga'utti guyyaan ar'atu majlisa oromiyaa guyyaan ar'a maallaqa qofaami ar'a dubbiin waan biroo duuba jira waan biroo mul'ata guyyaan ar'a majlisa oromiyaatiin ni jirra jechuu agarsiif edaa majlisni oromiyaa kun edaa nama qaba edaa waa akka nuti laalluumi wanni waan kajeelamaatii miti jechutti hamma namni kana laaluu fedhullee laalutti aantummaa teenya mul'isuudhaaf akka gaaritti guyyaan goonu ar'a jechuudha majlisa kharaan itti gamaa turame kana ar'a isaatu waa iyyatee yoo lallabatee
واتك نما أفدوبا أبي أكن جامني هركا خينيا وان كينيا أكا أدوين هنرغني لمني بيا خيسا جرو والدم ميسيني dhugaa sayin achi baane namni dhugaa ijji dhugaan booche imimmaan hin dhabdu jantu ijji dhugaan booche imimmaan hin dhabdu jantu dhaban qabnu arra yoo walit dhihaatuu dhabne malee yoo wal dhaggeeffatuu dhabne malee dhaban qabnu insha Allah rabbi dhabaan nu mokkoru insha Allah arra boodalleedha hawaasni keenya biyya keessa jiru darajaa masgiidatti darajaa aanatti darajaa araddatti darajaa zoonitti ilaa darajaa oromiyaa keessa namni jiru hundi wanni kun waan kiyya jee adda durummaadhaan qabatee namu bakka jirutti haasawni keessan kana haanaa ta'u bakka galgalatti furtanii fi bakka buna dhuydanii fi bakka galgala salaattanii fi yeroo ibaadaa gootan malee haasawni keessan insha Allah haasawa projektii oromiyaa kana haanuu ta'u warri biyya keessa jirtan ulamaa'inis du'aanni bakka jirtanii imaamman mudhii teessan jabeessa abbaa cidhaa tahaatu abbaan cidhaa gaafuma cidhni isaa addagalee boqota malee abbaan cidhaan boqotu abbaa haajaa taya إماما دور متت مرت مدرته لا قد بسادا عشر الأواخر جرا يرون بمحمد صلى الله عليه وسلم مرتو ساجب يوسن سينو جرا مرتون تيسن محمد دران جباته خرنا خنا خيسا وان نرى إيجا متاسودا وان قيا برورا حفظ جنا قيام فولدرا قيو مجالي قال شادي منو إن شاء الله تعالى هنگا بروجيتي سنجان أجر روتي سنين جنة أنا اللي عندما خيار هم مخالان إذا أوفدا ركو حركانو قبضوتو وللرت اللي أكل اللمن نتاسسه ركو حركا قمنوتو حقيقة بروتوكولا في وان سلا أدب إيجانولي إيجاتشونو دورك وان جبدو حركانو قبا إن شاء الله مجلسني أوروميا دا حواسك أبا جتشون أك قيان اسم اللتو أرى بك خراد الدقورو قباجرة دبين دبي لافتو دامي غوزا والكيسا والفول واللي قران كيسي قوتا دا جاني أكا ريفو شيكوني اسنتي هماتوران أوروميا جتشون إثيوبيا أكا جاتوران ملكين تينيا ملكي بيتناتي فشل خينيا مو فشل بيتناتي إن شاء الله تعالى كربين فشل سنو إيوالو بك جرورا مدي تينيا هدني إيني إيها دقيسنو لبسني لبسيها دقيسفنو ها إينو لمي في جنة لبسها دقيسفنو الرقويان حقيقتي نما مسلمة قفل لاجسو يو دقا ربي تات حركة والبراكمنا فرقا والبراكمنا واحد دقو داتو رلي دوب حواسني خيا خبي على جرو قافا قيسين توكو إيبا خرابي أمريكتي سببا وهيتف والقهي ويرتي أرقمو داف سببا سنيتي قويا إني إيبا hawaasni muslima bakka jiru rawan qabu baase namti kesan bakka itti godhe duuba yoo dhugaa rabbii taate ni yaadattan guyyaan irraa guyyaa nama oromiyaa jiru hundaati guyyaa muslima qofaaf dirmachuun irraa dirmachuu nama hunda laalchiftu namni hundi bakka jiru irraa walissiqee irraa lallaba dhimma islaama oromiyaa deebisuun irraa galata nu bira kaayatuu jechuudha galata dabrellee kafaluudha harki farakaa wal dhiqa galata dabrellee kafaluudha jaama fuuldura illee harka nu bira kaayatuu ja'ama jechuudha akkuma dur hawaasni keenya osoo amantii waliin qoodin osoo waan takka waliin qoodin wal gargaaraa ture wajji nyaachaa ture arra dirmachuu nama muslimaa qofa laalchiftuumi wanni jaaramuu deemu waan ashaaraa ummata oromiyaa keessa jiruuf oromoof ummata oromiyaa fi oromoo keessa jiruuf ashaaraa kaayamtu jechuudha ashaaraan kaayamtu tun ashaaraa ummataati kolleejiin بواجري أدى قلمي والجيدا قلمي خلود وان حواساتي حواسهم ما وني دلقا ما ديم حواسهم ما درس وجد ليناتو حواسهم ما درس والغرغار الرغيان غيا لمي في جنة غاف درال لمني اسنير رامل كوينسان غيا لمنا رال لبكسيتي بكجرتني ولنو حساسا ولنو سكا خبي على جرتن بالبلا دولا أنت كاشير اللي قد أزين جوري بيتني مي وسيتما وادا برسمالي تكاشير قد أنا ما جيمبيو أكنا ما وانا ما خلطو تكنا فكاتي شير وقجال لبول أسين خيس أقل تقول مي شير ومثلا قدسو أرمو شير سليلي نجادو أرى نجادو دبي هاتوي دبي جابدو أرى شير اللي أرى نجا شير سليلي أرى وقولا ما سدين جادو بكجير تاني دام سخارة شير قدا دامسي خونت نما توقو خا استيتا دنيا خيسا جرو خباسا جرو لي دامسي خون دقابو قبا هلاسا دقاو قبا دو قيان أرى ني جرى جنو أرى جرى قوي دولين بربانو جرى قباتمتو هجيد اللفا قباتمتو جيتشو إن شاء الله تعالى جزاكم الله خيرا ربي قيا خانا قيا برور خافني قيا لين أسديمو يا ربي فدي إلى ذو الحجة قوتي قيانكم قيا قليتي ولين دقا خينيا
ولين بؤرا خينيا ولين ايبفنا ان شاء الله تعالى الموت ينلين هدينو خنا نوتو ايبس باوا الموت دبرسنو كلكلو خنا نماتو فيته اسان امو وان برو هاجاره تنيدو خنا نماتو فيتا نما ايغلا رب ان شاء الله تعالى نبدا كولا مخ اجل نو خيسا غيس وماتيمي امو نوتو ايغلا نوتو امورا ان شاء الله تعالى بكجرتي تتافي نوغدا دام سخنا ولين دبرسا دامسي أرآغا بكا جبدو في خدر أميني في نموني توكو توكو بكا أرغي ددبرسات رساني متي دامسي أرآ سمو متا أوروميا را دفه متا إسلام أوروميا را دفه غيان أرآ مدي تنجبه سنو غيان راتي نتيسي سني وجي جرى للبا أفاني قفامتي لكر هم لبوتي وانجان دادنو يرو حواسا خيني خيسا ديمني مسجد جارسفنوف مدرسة جارسفنوف ترى بر إيغا أفغيني ترى الحمد لله إيجا حاجات إفن اللي ترى بيك إيجا أركنا ما إيجو إفن اللي ترى بيك الحمد لله رب العالمين دبي قدو تيمالي أرى هدو لبس اللي لبسون بربانو بيك إيجا وفي رت إركتشو إيجا اللي ببولي جرى الحمد لله أنا وان كبتمو من سنيما خوني صبامي لكو رحمة لبوتي دادنو جتو كبتي ومن خين واني بروجيكتين قد وديم نخون يو لكو نغافته وان كمنو لكو تقو كمنو را إلا لبودا ليو نغافته اتخنيني وان كنا تولتنا جيتشون دادنو حواسا خينيا كهوغا غرغارسا أدى قدانيتي أرى دادنو سن إرى ديبنا لكرة هم لبوتي جيتشو إن شاء الله تعالى بروجيكتي خناف مرتفني تتافي رتها تاسفنو لبس علماء تاخنا لغاها قونو هاسوا قفامي لفتقة تابوفنو أمدو هاسوا يرون هاسوا دبري جرتو وان تقو قبا يرو لفخايا قبا جرة وان كيشا قبنو بافنا تقلين تقجلان هفو والجلد لغتون انجرو أرى شيخي شريف والجلد لغتون انجرو أرى جارسا جارتين أبا في علمون والجلد لغتون انجرو أرى دبي إسلام ماتي الديلا ندفته تقو جلد لغته تقو جلد إجا قبتون انجرو منا خيسا ورجرو جارسي نخفلا جارتنس نخفلتي مجان هنگفاتيس مجان انتلتي هنگفاتيس مجان قط إسوديس هندي أكا زكاة الفطر اتخفلا تبرناتنا أكا سناقة تبيدو تون زكاة الفطر أبا في هاتي قفتنا مرة باتون دنتين دوبا خنافو إن شاء الله أكا ستوكو نماتين مد أما بنمتتان إن شاء الله بومبا أجائبا خبانا ميخانا إسا بشان سا كانت دنبلين إسا بروجيكتي خانت تياتو خجي الله يا ربي فليه جزاكم الله خيرا يوشي كوني وان دبلتان انقباني قمخيان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أقرأ فيها سا يو أبان الرجل ملئ إني هندوم جاني جروها سوين هندوماتو وان جارو هدن أوتو تكتوكون قد سني كبر سنوتاتي وان سنجم متشيسو إس ديزاين الرت أرجتان قفا سوين تهين كان كرور فم ربي نوجو تجني ربي كن الرابدي قدوك أمنا سيناتك magaalaa guddittii handhuura oromiyaa jennee odeessinu tanamee eebii takka isinihimu dhengadda gaafamanni marii waliigala Itiyoophiyaa walgahii yaa'ii lammaffaa yookaan yaa'ii jalqabaa teennu mana tokko ka keessa gatteennu dhabne wallaahi muslimni Itiyoophiyaa mana tokko ka keessa gattaa'u dhabe hoteela tokko kireeffannee hoteela nu kireeffannee yoo fiqaada sirraa fuudhuu barbaadde malee jarri tun akkan seenne nuun jedhanii achiinu ari'anii egaa baay'ee dhageettan waan ta'eef ofirra deebi'ee ofin himu ana qofaa miti sun waan salphina muslima Itiyoophiyaa guutuuti salphina muslima Itiyoophiyaa guutuuti galma walga'ii takkatti magaalaa guddittii tana keessaa dhabuuf dabalata si himu masjida jiddu galeessa Oromiyaan himamu magaalaa guddittii handhuura oromiyaa jennee afaan alanu oolu kana wallaahi masjida tokkocha siin himamuu qabdu achi keessa ani nan qaanfadha dhugaa isinitti himuudhaaf nan qaanfadha kanaaf nu wanni amma barbaanne tokko galma walga'ii ka jiddu galeessa muslimaa Itiyoophiyaatu ta'u ijaaruudha kan barbaannu dursine lammaffaa burqaa galii kan uumu kan ajirraa kan duroomsu amma booda مسلم أورومياتف إجارو بربان يو رب وفق يو رب هركت قبين والله نيانكيا إمام مسجد بادئة كإذا رمات في الليل من داغو بربادا إن شاء الله تعالى إن شاء الله والله أكنا
karoorfadhellee jira dhugaa isinitti himuudhaaf meeqatu walgaha imaamman masjida 40 jedhee tilmaama baafadhee jira dhugaa isinitti himuudhaaf rabbiin harkatti hin qabiyyaa dakiyya kan kanaaf jecha amma booda imaamni kennallee hin kadhatus hin salphatus insha Allahu ta'ala madrasaan kenna barsiisan kenna ulamaa'in kenna yoo majlisni kun dhugaan gadhaabatee ka dalagu taate kanu ijaaru fi humna kenna tokkummaa kenna ka ijaaru taate insha Allahu ambaan qixxoofna yoo ka argitan taate meelaala amantoota biraa hundi isaatu mindaan bula akka hojjetaa mootummaatii olitti inni gad'aanu daaqoniin darasaan mindaan jiraata maal adda balaan nutti bu'eenu muslimaa baay'inni kenna haga kana baay'atu yoo tiisisa taane malee badiin nutti buute ulamaa'ni kenna guddaan haga har'aa daboo hodhatuuf maali salphinni haga nagaye kuni ulamaa'ni sammuu hin qabna jennu haga har'aa galima takka nurraa nu muslimarraa ka hin qabne haga yoon bifa kanatti deemna hin jijjiiramnu laa ilaaha illa allah rabbi sodaadhu ka'ii uf jijjiirii ambarra taruun kee haafu mee ambaan qixxaayi rabbii kee sodaadhu kanaaf jecha handhuura oromiyaa finfinnee handhuura qullaa maal achi keessaa qabda mana kiraa gallanu mana amma quuxii isin hin jennu kanaayyuu katolaatii miti isiisanuu kiraa itti kafalaa achi keessa jirra galtuudha jechuudha nuti oromiyaa hoo jedhan nuyi sila maal handhuura oromiyaa jennee hoxxee takkatti achi keessatti abbummaadhaan ufiin himnu ka hin qabne masjida tokkicha masjida oromiyaa jedhamee ufiin himnu ka hin qabne ummanni hammana bal'atu maali magaalaa ta'e ennee odeessina ani siif atuu qaanfadhuuti amma projektiin nuti naddafne yooka qopheessine kuni bonye kuni masjida uf keessaa qaba jiddugaleessa oromiyaa kiyya jedhee ka oromiyaan itti gaaddiseeffatu gaaddisa oromiyaatiyyu jechu miti muslima qofaa miti oromiyaa maa kamiyyuu kan yaamsisuu jechu kanaaf nu haga gana tattaaffii goone si argisiifne itti birmadhu jaaradhu jiddugaleessa tokko godhadhu mana oromiyaa muslima oromiyaatiin himamu godhu siin ja'a achi duyda duubaan waa hajji ibraahim mana ofii godhatee itti galaa miti himee waa himimsaa miti egaa sitti himee waa sitti hidhaa miti rabbi uf si haa beeysisu itti dalagi siin ja'a wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu masha Allah jazakum Allah khair barakallahu fiikum nutiga amma faraqaa naafi sheekkonninis warra nu boodan jiruuf dabaree gadhiisuuf deemna nu galatooma isinin jenna jazakumullahu khairan nu hordofa akka gaaritti nu niyyadha rabbi subhanahu wa ta'ala waan ramadaana keessa waan kun qadiimaa jiru laaftuudhaami gurraattitu as nu teessisaa jira kanaafu insha Allah bakka jirtanii niyyaa nu godha dabareen tanama nu boodan dhufuuti nuti gama keenyan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh